Ammallee kan kitaaba ummata qaceelchu kennineefi jechu kan obboleessu. Hayya, Qur'aanaa fi Tooraat wal fakkaata jechuudha himee beeku. Qur'aanaa fi Tooraat ahkaama bayyansuu keessatti, ahkaama hedduu bayyansuu keessa wal fakkaataa fi walirratti axxafe. Haya. Allaa tattakhiduu. Akkanaan naan dhugaan agartee duba kaa akkanaan naan allaa tattakhiduu qulnaa lahum isaaniin ni jenne. Kitaaba san keeysatti warra Banuu Israa'iil saniin ni jenne. Allaa tattakhiduu jechuun hin godhatinaadha jenneen jee. Min duunii jechuun dhugaadha naa gaditti hin godhatinaadha jenneeni jee. Wakiilan jechuun dhugaadha gartee gabbaramaa tokkollee hin godhatinaadha jenneen jechuudha. Wakiilan jechuun ma'buudan gabbaramaa tokkollee gartee naa gaditti hin godhatinaadha jenneenii jedhe. Warra Banuu Israa'el saniin kitaaba san keessatti allaa tattakhiduu min duunii wakiilan. Naa gaditti duuba gaa gabbaramaa tokkollee hin godhatinaadha jenneeni jedhe. Zurriyyata. Zurriyyata man hamalnaa ma'a Nuuhin jechuun yaa zurriyyata man hamalnaa ma'a Nuuhin jechuun yaa ilmaan nama Nuuhin wajjiin baannee. Yaa ilmaan nama Nuuhin wajjiin ba'annee hin godhatinaadha jenneen jee. Innahu. Akkana jennaan yaa ilmaan nama Nuuhin wajjiin safiinaa keessa ba'annee naa gadi gabbaramaa tokkollee hin godhatinaadha jenneeni jee. Innahu. Innahu jechuun bar Nuuhin isinii Nuuhin safiinaa keeysatti isinii wajjiin ba'e isaan wajjiin isin nagaya baafne sun jee. Kaana. Kaana jechuun ni tahe. Abdan shakuura. Shakuura. Gabricha akkaan galata galchu tahe jechuudha ilmi abbaadha fakkaata. Ilmi abbaadha fakkaata akka abbaa keeysanii sanit deemaadha jenneeni jebboleeso. Kaana abdan shakuura li rabbii rabbii isaatiif galata galcha malee walaa ya'budu ma'a Allaahi ghayrahu nama biroo rabbii wajjiin hin gabbaru akka gartee abbaa keeysanii san tahaadha jenneeni jebboleeso. Waqadaynaa. Waqadaynaa jechuun nuti duuba gaakkaannaan beeksisani goone jee. Ilaa banii Israa'iila. Ilaa banii Israa'iila jechuun gara warra banuu Israa'iilitti gartee kitaaba isaanii san keessa beeksisani goone. Gara warra banii Israa'iilitti qadaynaa oohaynaa jechuu bara. Waqadaynaa jechuun beeksisa goone kitaaba san keessatti. Ilaa banii Beeksisani goone. Ilaa banii Israa'iila gara ilmaan Yaaquubi beeksisani goone jee. Fil kitaabi. Kitaaba isaanii kennine kitaaba Nabi Muusaadhaa kennine san keessa beeksisa goone jee. Latufsidunna fil ardi. Isin badiidha dalaguudhaa teessan jechuudhatti beeksisa goone jee. Fil ardi. Dachii tana keessa badiidha dalaguudhaa teessan jechuudhatti beeksisa goone jee. Marratayni. Eeguma amantanii booda, eeguma Nabi Muusatti amantanii booda dachii tana keessa badii dalaguudhaa teessan jechuudhatti beeksisa goona jee. Marratayni. Taraa lama badii dalaguudhaa teessanii jechuu gartee duuba gaammallee iimaana dhiiftanii waan kitaabnichi isin ajaju dhiiftaniiti taraa lama badii dalaguudhaa teessan jechuudhatti beeksisa goonee jee. Walata'lunna. Wala ta'lunna jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee ol tahuudhaa teeysan jee. Culuwwan kabiiraa. Dachii tana keessatti culuwwan kabiiran jechuun dhugaadha. Culuwwan kabiiran ol tahinsa guddaadha ol tahuudhaa teeysan jechuudhatti beeksisa goona jee. Fa'idhaa jaa'a. Wala ta'lunna culuwwan kabiiran jechuun gartee duba gaa boontaniiti. Boontaniiti gartee duuba gaa ammallee diin kana kitaaba kanatti amanuu kitaaba kana jala deemuu dhiiftanii ol harkifattanii ol aantummaa qabachuudhaa teessan jechuudhatti beeksisa goone jedhe. Fa'idhaa jaa'a. Fa'idhaa jaa'a jechuun yoggaa dhufe jedhe. Wa'du uulaahumaa. Wa'du jechuun uulaahumaa jechuun baallamni badii duraa yoggaa dhufe jedhe. Ba'athnaa alaykum. Baallamni badii duraa kan badii dura dalaydanii sun. Taraa lamaami? Taraa lamaanirraa baallamni badii duraa hoggaa isinit dhufe jechuudha. Yeroon isin badii dura dalaydan sun baallamni badii duraa hoggaa isinit dhufe immoo. Ba'athnaa alaykum. Hoggaa isin badii duraatti seentanii badii duraa dalaydan. Ba'athnaa alaykum jechuun nuti isin irratti ergina jee. Cibaadan lanaa. Walata'lunna fil ardi walata'lunna uluwwan kabiiran mootummaa jajjabduu hirkattaniiti. Boontanii gartee duuba gaa eenyuun wilii nu cabsa jechuudha teeysanii jedhe. Fa'idhaa jaa ammoo yoggaa dhufe waqadu uulaahumaa jechuun baallamni badii duraa yoggaa dhufe. Hoggaa isin بعثنا dhufe yeroon عليكم badii duraa hoggaa isin dhufe ba'asnaa jechuun nuti ni ergina jee. عليكم Hoggaa isin badii duraa hojjettan san ni erginaa aleekum jechuun isin irratti jee. عبادا لنا Dalanaa gabroota nuuf ta'e kan lafa keenya qabnaatii san isin irra gallakkifna jee bore. Rabbiin gartee duuba gaammallee halangaa tolfatee lafa guurratee qaba jechuudha. Hoggaa mootummaan takka isaa barraa baatee namalee namni hin jiru jee achuma halangaa gartee duuba gaammallee lafa qopheeffate san as baafataa jechuudha bore. Durumaanuu gabrootan tokko إن كل من في الأرض إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا كل إنما سمي إذا شيء إذا جروتو قبروتون ربي أي سرق رفي جو ربي إني ربي ديمي جوني أو إني ديما أمري ربي جل جريجو بدال ليوتي نما دين كمن ليوتي إبادة مجام بعثنا عليكم نتزن الرد دوبا قال لك كفنا عبادا لنا لنا قبروتون نوفتي قال لك كفنا جي أولي بأس Sanumaani gartee شديد duuba gaammallee isin garafna jechuu bal'aa. Sanumaan isin garafna. Ulii baasin shadiidin jechuun saahiba harbii jaboodha. Saahiba harbii jaboodha. Kataan isin irra gadhiifna jee. Kan namni فجاسوا birraa achi deebisuu hin dandeenye kan ija dunuunfatee lola deemu. Kana duuba gaa isin gadhiifna. Fajaasuu jechuun ammaas kayaa'an jee. خلال الديار Keessa gandaa kayaa'an jechuun ganda hunda kan kawlaa dhadhabanii keessaa gannama yaasan jechuudha. Kakaruma guddaa namarraan kunne jechuudha. Kunis walqixaata jabaadha. Jaynummaa irraa himmaas kun. Waa'ee fajaasuu jechuun kayaa'an khilaala diyaar jechuun ganda hunda keessa kayaa'an san isin irra gadhiifna kawlaa hunda dadhabee keessaa gannama guuru. San isin irra gadhiifnaa jeen obboleessu. وكان Wakaana jechuun tahee. وعدا وكان مفعولا يجون دقان كنا كان هقا بدي دليد لزن رقديسون كنت هجي وعدا مفعولا جتون بالما مرمات وعدا مقطوعا جج بالما مرما في قمن دوبا قام اللي تهجي ثم رددنا لكم akkana jechuudhatti beeksisa goonee takkanaatiif isinii teenyaa hogguu badiin sun isinirraa dhufe angoo isinirraa fuuneet orma angoo teessan galtee duba gaa isin cabsee waraana keessan hunda booji haganda hunda keessa yaa'ee isin gabroonfatu waraana akkasiitti gartee duba gaa ammallee isinirra gadhiifnaa jenneen cebboleessu. ثم رددنا لكم Ay akkanannaan dhugaadha akkanannaan dhugaadha isaan akkas dalaynaan rabbiin akkasuma godhe gaabbaa lamni kun muramaadhaati akkasumatti itti gadhiise. ثم رددنا لكم jechuun eeganaa isiniif deebifnammoo jee. الكرة Isiniif deebifne isiniif deebifne jechuu gartee duba gaa duruu deebisee fi miree hoggaan maan ta'anii mukan. ثم رددنا لكم eeganaa isiniif deebifne jechuun atti beeksise goone yoo jenne litahaqquqi wuquucihi jechuudha gartee duba gaa deebisuu kanaatu deebisuun kun gartee duba gaa ammallee duruu baallama muramaa ta'eemi isiniif deebifne jeeti isaanumattuu hime bar waa hoggaa sanii dalaga birii. Maaliif argamuusaatu haqiiqaa tanaaf akkas jeen. ثم رددنا لكم eeganaa nuti isiniif deebifne immoo jee. الكرة Halkarra jechuun dhugaadha gartee duuba gaa faraqaa isiniif deebifne faraqaa angoodha jechuudha. Faraqaa mootummaadhaa isin harka deebifne ormi sun isin gabroonfatee akkasi san keessa turtanii ammaas angoo gartee duuba gaa lamada harka keessanitti deebifne jechuudha. عليهم ثم رددنا لكم jechuun eeganaa duuba gaa faraqaa angoodhaa isiniif deebifne. عليهم jechuun orma isin cabsatan irratti angoo hirkachuu yookaan رددنا لكم الكرة jechuun mirga isiniif deebifne jechuun mirga hirkachuu aduwwii san irratti. Mirga hirkachuu isiniif deebifne عليهم jechuun aduwwii san irratti mirga hirkachuu isiniif deebifne jee. وأمددناكم Achiin booda gammallee angoo lamadaa qabattan kana isin qananiifne jee. بأموال Bi'amwaalin jechuun horii hedduudhaafi jee. وبنين Ilmaan hedduun isin qananiifne jechuudha mootummaan gartee duuba gaammalle. Mootummaa qabannaan aangoon gartee duuba gaamma diinagdee harkachuun mootummaan gartee duuba gaammallee sunsuma diinagdee. Sunsuma diinagdee jechuudha abboleessoo diinagdee mootummaarra dhufa malee diinagdee dhuunfaan aangoo xiqqaadha. Haa yoo amdadnaakum jechuun isin qananiifne immoo jee. بأموال Bi'amwaalin horoowwan hedduudhaafi jee. وبنين Baniina ilmaan hedduudhaan isin qananiifne namni hootti tolte kaan hora gaabboree. Yotti tolte gartee duba gaa kaanora namni rakkoo keessattuu gartee duba gaa 12 faa dhalu yoo itti tolte gartee duba gaa 20 faa dhaluus 20 faa dhaluun malaa jechuu kaabboleessa. وجعلناكم Waja'alnaakum jechuun isin goona jee. أكثر نفيرا. Aksara jechuun hedduudha isin goona jee. نفيرا. Ji'a tuutaatiin hedduudha isin goona jee obboleessa. Duraan ni dhumeeti dhabamsiisee namtichi warri gartee duuba gaammallee mootiin zaalimaa kan rabbiin irra sallate sun gatee dhabamsiise. Kunoo ammaan tana gaa mootummaa aangoo zamana mootummaa harkattan kana keessatti hortaniiti nama hedduu taatan hedduu gartee duba gaa taatan jechuudha itti beeksisee goone jedhe. إن أحسنتم. In ahsantum jechuun yoo gaarii dalaydaniis zamana aangoo harkattan san keessa yoo gaarii dalaydaniis jee. أحسنتم. Ahsantum jechuun gaarii ni dalaydan jee. لأنفسكم. Teessanuma dantuma teessaniif gaarii dalaydanii jebboleesso yoo gaarii dalaydan kanaaf duniyuma tanarrattu aangoo teessaniif umriin dheereysaa jee aangoo teessan yoo gaarii dalaydanii. Haaya. وإن أسأتم. Haaya وإن أسأتم jechuun yoo hamtuu dalaydanii nama kaanis miitanii kaanis saamtan jee. فلها. فلها jechuun فعليها jechuun lubbuma teessan irratti hamtuu dalaydanii aangoo isin harka odootuma isin akkanatti aangootti qabdanii gartee luuydaniitiin isin afaanii dirqiidhaan fuudhee kalaas gartee duba kabiraa kennee bakka isin dhabamsiisa jechuu qaabbolee sun dirqiin bara akkasi. وتنزع الملك ممن تشاء je'eemi durumaanuu mootummaan تنزع je'ee rabbiin laal مالك الملك تؤتي الملك من تشاء nama feete kenne وتنزع jeen nazciidha jechuun الأخذ بقوة humnaan harkaa fuuta jechuudha. Anuma namtichitti didu kalaas gartee duba gaa humnaan harkaa fuuta. Nazi'iin aangoon dirqiidhaan malee ilmi namaa kaan ittiin dabarsu. Kanaaf gartee duba gaa ammallee akkana jedha rabbiin maal jettan. فإذا وإن أسأتم جاء. فلها jechuun فعليها lubbuma teessan irratti hamtuu dalaydanii aangoo sanii dhabdanii xiqqaattanii diinagdee hortanii faffaca'ee akka malee taatanii jechuu qaabbolee sun. Kuma ganda dheengadda as taa'ee kutee kan aboo lakkii isin addaarsi akka malee aangoo tana isin harkaa gooti zulmii tana ofirraa dhiisa miskiinni kun haa tattaa'u rabbii dachii irratti uume dachiin tun teessanii miti ofirraa dhiisaa jedhaniitti itti waywaatanii dadhaban eenyuun waa nu godhaa jedhan khalaas gartee rabbiin kun akkaan waa isin goone gartanii na laalaa jeetu diinagdee wali qabatan san makiinaa faa jala godhanii laan makiinaan odoo ceetu akkasi faffacaaf maal jettan akkas rabbiin nama godhaa jechuudha. فإذا جاء. Akkanaan naan dhugaan aartee duba gaammallee فانظر كيف تعملون jechuun akkas godheessu. عسى ربكم أن يهلك عدوكم rabbiin ni dhugoomsa dirree dhabaasuudhaa ta'a aduwwii keessan isinirraa balleessu. Maal jee ويستخلفكم في الأرض dachii keessa khaliifaa isin godha aangoo isin kenne ويستخلفكم فينظر كيف تعملون eega isin kenne immoo akkanumatti isin ittiin dhiisu. فينظر ni ilaala كيف تعملون akka isin nama dalaytan. Ka duraarra akka wayyaa taataniif akka ka duraatiin tokko taatan isin laalaa jedhu. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم bakka turtan. وإن أسأتم فلها. Kalaas gartee duuba gaammal lubbuu teessan irra dalaydanii isinumaa akkasif godhee jechuu qaabboleessu إن شكرتم لأزيدنكم. Angoo isinit kenninaan alhamdulillah baga nu kennite isin jennaan ittiin isinii ida'aahu yeroo hanga guyyaa qiyaamaattuu yoo feete isinittiin yoo feetan isinittiin kenna jedhe. ولئن كفرتم ammoo yoo namarra jettanii cuccuqaatanii gamaa gamana quqquftan إن عذابي لشديد ammaan isin harkaa fuudhee namaa gaditti isin deebisaa quba qabaadhaa jechuudha. Hin taane ree dubbiin tun. Haa akkas jeen. فإذا جاء. Dubbiin tanabbiitu odoo namni hundinuu karma kana deeme aangoon karaa manhaja ittiin deeman qabdi. Dhugaa aangoon kun manhaja ittiin deeman qabdi malee fuudhee kaan fedheen godha kanarraa ajjechuu hin danda'a kanaas ajjeesuu hin danda'a kanaas saamuu hin danda'a. Namaa ol akkas jennaan nagayetti. Aangoo karaa qaceelchite jechuun si karaa qaceelchite. Kutta si bira. Haa. فإذا جاء. فإذا جاء jechuun yoggaa dhufe jee. وعد الآخرة. وعد الآخرة jechuun dhugaadha baallamni duuba gaabadii boodaa yoggaa dhufe jee. ليسوءوا وجوهكم. ليسوءوا. Jechuun akka hammeeysaniidhaaf jecha. Wujuuhakum fuullen keeysan yaadaan akka hammee gurraattomsaniidhaaf jecha hoggaa dhufe jee. وليدخلوا المسجد. وليدخلوا المسجد jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa. إذا جاء jechuun yoggaa dhufe وعد الآخرة baallamni duuba gaa badii boodaa yoggaa dhufe jechuudha kanannaan dhugaadha. ليسوءوا jechuun akka hammeeysaniidhaaf jecha وجوهكم. Fuulleen keeysan akka yaadaan hammeeysaniidhaaf jecha hoggaa dhufe jee. وليدخلوا المسجد. Akkanannaan dhugaadha faraqaan lammeeyfaadhaa duuba gaa yoggaa dhufe ليسوءوا jechuun akka hammeeysaniidhaaf jecha jechuudha gartee duuba gaa faraqaan lammeeyfaadhaa jechuu gartee aduwwiidhaan isin garafuun jechuu bara. Aduwwiin isin garafuu yoggaa dhufe إذا جاء jechuun yoggaa dhufe وعد الآخرة jechuun baallamni badii boodaa yoggaa dhufe. ليسوءوا. ليسوءوا jechuun akka duuba gaammallee hammeeysaniidhaaf jecha jee. وجوهكم. وجوهكم jechuun dhugaadha fuulleen keeysan jee. وليدخلوا المسجد. Akkanannaan fuulleen keeysan yaadaan akka isin hammeeysaniidhaaf jecha namni aduwwiin yoggaatti duulte biyyaan qabattee gartee jaarma hundee diddiide gaa namni yaadni fuula gurraattomsa. وليدخلوا المسجد jechuun beeytal maqdis akka seenaniidhaaf jecha hoggaa dhufe immoo jee. كما دخلوه. Kannaan akka seenanii duuba gaa saammatanitti jee. أول مرة. أول مرة taraa duraatiis taraa badii teeysan ta duraatiis akka gartee meeshaa beeytal maqdis keessaa saammatanitti lammaffaadhaas akka saammataniidhaaf yoggaa dhufe jee. وليتبروا. وليتبروا jechuun dhugaadha gartee akka balleeysaniidhaaf jecha jee. ما علوا تتبيرا. Jechuun waan irratti moohan jee. تتبيرا. تتبيرا jechuun balleeysuu ka balleeysaniidhaaf jecha hoggaaniif dhufe immoo jee. Haaya kanannaan dhugaadha وليتبروا jechuun akka balleeysaniidhaaf jecha. ما علوا jechuun waan irratti ol ta'an jechuudha quraana. ما علوا jechuun waan irratti ol ta'an duuba gaa balleessuudhaaf jecha. Hoggaa dhufe jechuun agartee duuba gaa mallee gaa kanannaan dhugaadha. Haaya mallee hoggaa dhufe jechuudha itti beeksisa goone jechuudha gaabole. Hoggaa mallee akkasi dhufa jechuudha itti beeksisa goone jechumaaf deema. Haaya kanannaan dhugaadha mallee gaa akkas jettanii. فإذا جاء jechuun yoggaa dhufe kanannaan وعد الآخرة baallamni badii boodaa yoggaa dhufe kanannaan dhugaadha ليسوءوا. ليسوءوا. Akkanannaan ليسوءوا jechuun akka balleeysaniidhaaf jecha yoggaa dhufe kanannaan maal jettaniin haaya kanannaan dhugaadha. فإذا جاء kanaaf jawaaba jawaabi isaa kanaatu. فإذا جاء jechuun yoggaa dhufe وعد الآخرة baallamni badii boodaa yoggaa dhufe baallamni badii boodaa yoggaa dhufe بعثنا عليكم jechuma reefuu saniif بعثنا عليكم isin irratti ergina عبادا لنا jechuun gabrootan keenya isin irratti ergina. فإذا جاء jechuun yoggaa dhufe وعد الآخرة baallamni badii boodaa yoggaa dhufe immoo jee. بعثنا عليكم isin irratti ergina عبادا لنا gabrootan keenya ammaas lammaffaa مرة ثانية taraa lamada ammaas gabrootan keenya isin irratti ergina maaliif ليسوءوا وجوهكم fuulleen keessa yaadaan akka isin hammeeysaniidhaaf jecha isin irratti ergina. وليدخلوا المسجد. Akka masjida seenaniidhaaf jecha. كما دخلوا. Masjida beeytal maqdis akka seenanii saamaniidhaaf jecha isin irratti ergina كما كما دخلوا. Akka taraa duraa saamanitti akka taraa duraa seenanitti akka isin seenanii saamaniidhaaf jecha isin irratti ergina jee. وليتبروا. Kuni jumlaa gartee yaadaarraa jechuun kaa gartee masjiduma ati qabdu waan ati keessa abatte kaanii gartee duba kaa keessa saamanii balleessan jumlaa waan siyaachisuurraa. وليتبروا. وليتبروا jechuun akka balleeysaniidhaaf jecha isin irratti ergina jee. ما علوا. ما علوا jechuun waan irratti ol ta'an ammoo jee. تتبيرا. Balleeysuu akka balleeysaniidhaaf jecha isin irratti ergina jebboleessu waan irratti ol ta'an jechuun waan irra moohan akkama tumaanuu balleeysanii gartee fooqii meeqa diiganii horii hunda gartee duba gaaguuratanii dhalaa hunda booji'anii isin xiqqeeysaniidhaaf jecha isin irratti ergina. Kunoo gartee duba gaangoo isin kennineeti. Gara halangaa isiniin garafnuus maddii keenya akkasi quba qabaadhaa je. Kun egaa gorsa nama angoo moohee hundaa beeka. Maa irraa irra hedduun warra angoo moohee naamusaan hin taa'u, baqateetuma biyyuma biraa galaame boneessa. Ee, waan hunda, waan hore hunda dhiise, mana jaaretti lafa dhiise, matuma fiitiin na baasi jee keessaa ba'a. Kun xiqqeenya maal jettan? Kayannaan dhugaana ammallee akkas jettanii nayyee. والله سبحانه وتعالى أعلم.